Dhukkubsadheen firaa fi ganda of biraa dhabeen hiriyaan koo harka na qabdee. Filadhu har'a saahiba gaarii. Hiriyaan gaaddisa jiruuti yeroo ja'an, hiriyaa yeroo bal'oo, yeroo gammachuu, yeroo kolfaa, yeroo taphaa qofa si biratti argamtu osoo hin taane, hiriyaa yeroo gaddaa, yeroo rakkoo, yeroo dhiphinaa, yeroo rakkinni si marsetti si biratti argamtudha. Tanaaf hiriyaan tiyya tuni anaa akka malee biyya ormaa keessatti dhukkubsatee firaa fi warri gandaa hundi na dheeyse hospitaala mootummaa Suud Arabiyaa kan Shumeeysi ja'amutti darbamuuf deemu dhuftee harka na qabde. Osoon ani jiruu abadan hospitaala mootummatti inuman darbine jechuun hospitaala mootummaa kan ol seenan gadi ba'uun hin jirre sanirraa waan qabduun waan dandeessuun na bira dhaabbatte, rabbii gaditti gargaarsa naaf taate na wallaante. Anaa fi hiriyaan tiyya biyyatti wal hin beeknu, akkuma nama kamuu biyya ormaa keessatti wal barre. Sababni wal barnoota kiyyaa fi kan isi jaartii mucaa keenyaa taate wal barre. Kan mucaa keenyaan adda baates anaa fi isiin wal gannee hin beeknu. Kunoo rakkoo firaa fi warri gandaa na baqate, isiin akka haadhaa, akka obboleessa, akka obboleettii natti cinqabde, waan qabduun waan dandeessuun na bira dhaabbatte. Tola rabbiitiin bakka sanii lafaa ol ka'e. Warri gaafa san waan fayyuu hin sahin har'a kunoo fayyee akkuma nama kamuu hojjedheen jiraachaa jira. Galanni kan rabbiiti. Tanaaf hiriyaa tiyya qaalii fi gaarii namaa Biiftuu Abraahim, tan rakkoo fi balloo keessatti osoo na hin gatin harka na qabdee asiin na geesse tanaan galatoomi jechuuniin barbaada. Waa'ee kee an ibsuudhaaf an jechootan qabu, yoo jirtu an jira, kanaan achi hin jiru, anoo humnan qabu waan tokko siin godhu, du'ee baduusillee an sin irraanfadhu. Warri xalayaa jaalalaa, walaloo jaalalaa, asoosama seenaa jireenyaan qabaa karaa kamiinin si argachuu danda'a jettan hundaaf, karaan ittiin argachuu dandeessan karaa YouTube chaanala Burqaa Sheeyyuusuf dhufuudhaan subscribe kisa isin gootan lakkoomsi WhatsAppii, liinkiin WhatsAppii ol isinii baati, achiin karaa WhatsAppiitiin na argachuu dandeessuun isiniin ja'a. Galatoomaa, hojiin keenya yoo isinitti tole share, like gootanii waliif qooduu hin dagatinaa. Jaalala yaa jaalala yaa jaalala yaa rokkeetti onnee seentuu halaala sheekan jettuu manguddoof dargaggeessa meessumaan miliqtee seenta keessa.